الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمزاء آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, baga nagayaan nu eeydan. Cufa keenyaa Rabbii yaada muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate Rabbi walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi jiruu gaarii nu haa jiraachisu. Umurii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi nu haa kanu. Hamtuu cufaatuu Rabbi nurraa haa qabu. Khayrii cufaatuu walitti nu haa qabu. Ikhlaasaa fi ittibaa'aa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kanu. Barakaa guyyaan kun qabu warra keessatti milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Akkas jechaatiti, dhukkuba qalbii, dhukkuba guddaa tokko yeroon taa'ee lubbuu tiyya waliin haasa'u, dhukkuba kana qabaachuu kiyyaan if agare. Tanaafuu lubbuu teessan durallee lubbuu tiyyaa fi lubbuu teessanuu isin yaadachiisuufin gorsa bareedaa gabaabaa al-ghafla, daguu ka jedhu, daguu ka jedhu sannuu qabadheetiin dhufee, gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin yeroo muraasa takkaaf ana waliin jiraadha. Akkam jettan? Ghaflaa jechuun amma dhukkuba itti mokkoromneen isa kan warri afaanii yeroo ghaflaa jechuun maal jechuudha jedhanii ibsan, akka afaanitti tarku shay'i sahwan warubamaa kaana an amd, wahii tokko lakkisuudha sahwan, irraanfiidhaan, yeroo garii ammoo beekaa wahii garii lakkisuudha. Akka istilaahatti ghaflaa jechuun faqdu shu'uur, fadhii dhabuudha, waan nuti fadhii qabaachuu qabnuuf fadhii dhabuu. Imaam Aljurjaaniin maal jee, rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a? Fadhinnaa lubbuu, waan isin jaalatte isii jala deemuudha. Amma dhukkuba guddaa akkaan nutti jiru yoo maalii naan jettan, isii tana, obboleeyyan kiyya. Daguu keessa jirraa, Rabbi irraanfatee, aakhiraa irraanfatee, siraaxaa fi hisaabaa fi mahsharaa iqaabaa jira irraanfateetiti, ummatunummaan laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa man waalaa je'eehu jaruma kaanitti fakkaannee jirra. Ghaflaan tun bakka lamatti qoodamti yookaa gosti isii lama. Gosti duraa faarfamtuu isiiti. Ta lammadaa ammoo jibbamtuu isiiti. Ghaflaan, daguun faarfamtuun dilii fi waan jibbamaa taherraa dagataa tahu, akka Rabbiin ol'aanaan je'e: Inna alladhiina yarmuuna almuhsanaat al-ghaafilaati al-mu'minaat lu'inuu fi dunyaa wal aakhirah walahum adhaabun adhiim jedhe. Isaanowwan darbatan, eenyu darbatan? Shamara mu'minaa badii fokkottuu sanirraa dagattuu tataate warri darbatu. Hin agarree ammaan tana? Nas'alullaaha salaamata wal aafiya, hammeenya afaan keenyaatirraa Rabbi nu haa tiisu. Shamara takka yookaa hijaaba uffattee bakka hin jirretti waan agarree jecha, shamaruma hijaaba uffatte cufaatuu ka arrabsuutu jira. Tuni wallaalummaa wasanarraa baateen siin jaa, xiqqeenya. Taanuu arrabsuun siif hin baqqa'u bar. Yaa Rabbi, anaas qaceelchi, isiis qaceelchi jechuu qabda. Garuu tana mu'mintittii ghaafila taate, waan afaan zamanaatiin fireendi fireendii fi janjanarraa ta quba hin qabaanne, intalti tun badii dalaydii je'ee warri isaan darbatu, jiruu addunyaa tana keessattii fi jiruu aakhiraa keessatti abaaramanii jiranii, walahum, isaan kanaaf tahaadha, azaabun aziim, ibiddi guddaa ta'e. As biratti amma alghaafilaatiin badii fokkottuu san laa yakhxurna bibaalihinna, inuma consciousii isaanitti numaawuu hin dhufuufu, innaawaa naamusa isiitirraa. Shamara muslimaa cufaatu aayata tana warra isaanii irratti fassaramte Rabbi isaan haa godhu. Taan ammoo ta lammadaa jibbamtuun Rabbii irraanfachuu. Guyyaa aakhiraa irraanfachuu. Zikrii godhuu dhabuu. Hisaabaa fi iqaaba, siraaxa, mahsharaatu jira. Tana cufaatu irraanfachuu. Ta nuti irraa haasawuu feenus ta lammadaa tanaa jechuu jaalowwan kiyya ka islaamaa. Ghaflaan jibbamtuun tun mataan isii bakka saditti qoodamti. Bakka meeqa qoodamti? Bakka saditti qoodamti. Ta duraa al-ghaflatul aaridaa jaaniin. Daguu akkunumatti namarra dhuftu. Ta lammadaa ammoo al-ghaflatul mutakarriraa daddeebiidhaan daguu namatti dhuftu. Ta sadaffaa ammoo al-ghaflatu taammaa daguu guutuu taatee jechuudha. Ghaflatul aaridaan nama gaarii istiqaamaa qabu warra qaceellummaan hawaasa keessattii fi innaawaa olitti beekamellee isaanirrallee ni dhuftii ghaflaan tun. Inna alladhiina ittaqaw idhaa massahum xaa'ifun mina shayxaani tadhakkaruu fa idhaa hum mubsiruun. Qaraatiin taan xaa'ifuun bakka yoo tana xayfuun jetti. Xayfi jechuun as dardaraa jiraami ghost jechuudha obboleeyyan kiyya. Waan hin mul'anne san hin agarre. Isaanowwan Rabbii isaanii sodaatan. Yeroo waswaasni shayxaanaa wanni takka isaan yaadachiise hamtutti yeroo shayxaanni jallinatti isaan qaceelchu tadhakkaruu Allaha yaadatan. Ma'anaan isii taan ammoo qixaaxa Rabbii yaadataniititi jallina shayxaanni isaanitti ajaje san sanirraa deebi'anii waan inni itti ajaje san ni beekanii je'e Allaahan jalla jalaaluhu. Nama gaariihuu jaalowwan kiyya ka islaamaa yeroo garii itti dhufti garuu dammaqeetiti odoon masgiida deddeebi'uu nama dura dhaabbadhee oduun nama gorsuu ani qoosaa fokkottuu akkanaa godhuu waan hin jirre intarneeta irratti laaluu, game taphachuu narraa hin bareeddu je'eeti istighfaara tawbaa godhee gama Rabbii deebi'a. Ghaflaa jibbamtuun bakka sadi qoodamti hin jenne takka aaridaa laalle ta lammadaa ammoo mutakarrira. Jara kana yoo laalle jaalawwan kiyya ka islaamaa nu cufninuu jara kanaan sin ja'a. Asumatti dammaqaa ta'a asumatti dagataa ta'a. Yoo laalte ammumaan tana torbaan takka salfii duraa jira masgiida salaata shananuu asumatti gaafa kaan isa barbaaddu masgiida keessaa hin agartu. Asumatti dilirra bobbaa asumatti qumaara kaartaa fi baankeera dhiisee istiqaamaa qabata. Jara kana maal godhuutu isaan barbaachisa? Yeroo mara Mush guyyaa takka takkaa mitiin sin ja'a bar. Yeroo mara gorsaa tutuutu isaan barbaachisa. Akka karaa bareedaa istiqaamaa karaa diriiraa kana akka qabataniif. Ta sadaffaa ghaflatu taammaan ammoo ta kaafiroonni wal iyaadu billaah jiraachuu jiraniin. Walladhiina kafaruu yatamatta'uun Waya'kuluuna kamaa ta'kulul an'aamu wannaaru mathwan lahum jedhe. Isaanowwan Rabbi dide kaafirtoonni akkuma beyladaan nyaattutti nyaatanii jiruu tana keessatti qanani'anii ibiddi jahannam qubsuma isaaniitii jee wal'iyaadu billaah. Isaan kun inuhum illaa kal an'aami bal hum adallu sabiila. Inumaahuu beeyladaa daran isaaniitu jalloota. Re'een takka yoo si cinqite qabdee re'ee san qalattee nyaattaa bar. Nama hoo qalattee nyaattaa? Isaan akkamitti ghaflaa isaanii tana keessaa baasnaan da'awaa isaaniif godhuu. Akhlaaqa Islaamaa bareedaadhaan gara amantaa dhugaa goflaa teenya ta dhugaa ta boonaa cabsinee Qur'aanaa fi Hadiisaan, saayinsiidhaa fi aylii isaanii waan dubbisuu danda'uun gara amantaa Islaamaa isaan yaamu, yeroo san ghaflaa isaaniitirraa ni ka'anii. Gabaabdutti waan sadeen tana jechuun. Ammas sababoolee daguutu jira. Maaltu gara daguu tana nu geessa jaalowwan kiyya ka Islaamaa? Wanni guddaan gara daguu nu geessu maali ni beeytanii? I Raahaa barbaaduudha. Qaama kiyya kanaan boo haara baafachiisa ja'a bar. Aboo sa'aa 12, 14 nama rafuutu jira. Sa'aa tana cufa yoo rafte, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, nama Rabbiin rahmata godheef malee nu cufaa dhamdhamnee jirraaniin siin ja'a bar. Qucaacama sitti jiru qucaacama hin agarree? Raahaan hirriibaa fi waan hin jirretti qaama ofii jala fiiguu akka raahaa godhuun san keessa hin jirtu. Qaama ofii dhadhabsiisuuni raahaan mul'atti. Maaliin of dhadhabsiisna? Akhlaaqa Islaamaa bareedaa ofirratti fiduudhaan. Fadaa'ila iimaanootaa jira. Iimaanni kun akka Rasuulli je'etti sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam jahaatamii wahi san cufaatuu tattaaffii goonee ifirratti fiduun qaanfachuu, haala gaarii, kararraa waan fokkotaa kaasu, kana cufa dalagaa gaarii hojjachuun if dhadhabsiisuuni raahaan arkamti malee qaama kiyya raahaa haa arkatuu jannee fiiguudhaan wa rabbil ka'aba hin argamtu. Ta lammadaa hoo jiruu duniyaa tana mi'oytuu tana isii tanarratti bololu. Nama garii ammaan tana yoo laalte nas'alullaaha salaamata wal aafiya amantaa islaamaatirraa sifir waan takka hin beeku. Garuu qarshii takka akkamitti qarshii 1000 godhanii ni beeka. Ani oggu meeqa akka waliin jenne jiruu duniyaa hin dalagatinaa amantaan islaamaa hin jettu. Hin dhorgine. Tujjaara hin tahinii hin jenne. Inuma yoo Qur'aana keessa laalte miskiina irra tujjaara faarsee yoo Rabbiin. Rijaalun laa tulihiihim tijaaratun walaa bay'un an zikrillah je'ee isaan faarsee bar. Dhiirtooleen Owliyaan Rabbii dhiirtooleedhaa je'e bar. Bittaa gurgurtaan Allaah yaadachuurraa isaan hin dhoorkitu. Allaahu Akbar jennaan baajaaj isaa dhaabee salfii duraa jira. Dukkaana isaa cufatee salfii duraa jira. Daldala isaa dhiisee salfii duraa jira. Garuu addunyuma qofa hin agarree? Addunyuma qofaaf maraachuu. Innaawaa dhukkuba biraa tokko yoo naa himi jettanillee. Addunyaa tana bololainsa isiitituutu rakkoo amman tana nuti keessa jirru nutti fidee yoonni isin hin jeeqam jettan. Bololinsa isii tana. Maaliif Rasuulaa je'e egaa sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam ormi isin dhabamsiisuudhaaf isinirratti walitti qabamanii je'e bar. Yaa Ergamaa Rabbii! Nu dhabamsiisuuf moo? Nuti gaafa san keessatti orma xiqqoohii jennaani, Qaala sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, Bal antum yawma'idhin kathiir jeen. Isin gaafa san hedduudhaa jeen. Ammaan tana nam meeqa? Biliyoona lamatti hin qixxaatu muslimni jiru. Garuu eenyutuutu nu sodaata? Nusirtu birru'ubi masiirata shahrin jee bar Rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam jara xilaataa waliin amna baatii takkaa ka isaanirraa fagooti ficcaan ifirra fixanii amma muslimoo jetteen fas bichaa neep siin jaan ifiif wala haa fixan obboleessoo ifiif walirra duura yaa darasa mudawwara haxarii uuffattanii nama dura tatteessan ifiif walirra duula warra arrabsa maqaa walii baasa eenyuutuutu sirraa quba qaba ifiifi wali jirra ka aqiidaan isaanii addaa biitii isaanii adda bifti isaanii adda ikoonomiin isaanii adda muslimaa fi islaama daaraa godhuuf kaayyoon isaanii takka. Akka bar yeroo nyaata isin nyaattan wal yaamtanitti isaanis isin dhabamsiisuudhaaf wal yaamanii koottaa jara kana dhukkee irraa kaasna jara ghaflaa keessa jiru tana waanuma takka haaraya nutti baasan. Nuti isan qabanne isaan pilaana amata dhibbaa lafa kaayyatanii jiran. Dardara Islaamaa daaraa godhuuf, paaraalaayizii isa godhuuf maaltu isaan barbaachisaa jennaanini wallistuu takkaa fi farshoo takkaatu isaan barbaachisaa. That's it. Muush taankii. Ta ayiliiti dubbiin. Shugguxii miti. Taankii miti. Nikular boombii. Ta ayilii. Wallistuu namuutu jaalata hin agartu? Ta huccuu ofirraa yaaste tiktok irratti hin agartu obboleesso? Sagarallee qabatee seenaa bar lal. Sagarallee moo a'azzakallah. Addunyaa tan jaalachuun rakkoo isiin qabdu rakkoon sayin. Hubbu duniyaa wa karaahiyatul mawti jeeni bar. Laafintii qoma keessanitti isin darba jennaan, yaa ergamaa Rabbii, laafintiin tun maali jennaan, hadiisa sii bar laal gaggabaabseetin isin hime. Hadiisa tana hogguu meeqa itti dhaabbannee walii ibsinee bar. Addunyaa jaalattan, du'a sodaattanii. Khuxubaa waa'ee du'aa ta godhamtu agarte. Addunyaa jaalachuun bololuun isii ghaflaa aakhiraa irraanfatta maallaqa san malee. Ta sadaffaa, irra hedduu keenya biratti diliin daleynu nutti dhagayamuu didde. Inuma dilii hojjachuu keessa, jaalawwan kiyya ka islaamaa, khayrii keessa nama jiru if seenayu. Salaata subii sibir masgiidi addunyaa guutuun Rabbitti himatti. Qur'aana jetta, mee eega Ramadaanni bahe amma yoo fagaatte baatii 3 hafe, hogguu meeqa kattamne Qur'aana? Hoggu takka baatii cufa kattamuu jirta, gammadi, ati kheyri irra jirta obboleessa. Wallaahi nus guyyatti juuza takkaa miti, juuza cinaa yoo qaraate wallaahi kheyri irra jirtan sin jedha. Qabattee jirta kan. Ahabbul a'maali ilallaahi adwamuhaa wa in qalla jee Rasuulli sallallahu aleyhi wa alihi wasallam. Dalagaa Rabbiin akkaan jaalatu abbaan ta qabatee irratti dawwame, irratti ture, haa xiqqaattullee jee. Maa safhaa takka hin dubbisneen sin jaa bar. Dilii hojjechuun keenya homaa takka khayrii keessa jira, homaa takka. Inuma gariifaan ni goonaanu, ani bar saaxina takkaan cal godhaa jira. Cal sin godhin isin. Innaawaa ammaan tana tokko maal jee ni beektaa? Waan nama gaddisiisu bar. Bar shira jaraa silaa beekte. Mucaa jaa ana astami'u ilayhi. Biiraan takka je'e, wal iyaadu billaah, 25 irraa 18tti deebitee jirti. Bishaan litir lamaa meeqa? Atin gaafadha. Awoo kottu ati. Meeqa jee dhageessanii? Litirri lama 25ni biiraatu qaali moo bishaani qaali? Eh? Bishaan badalaan dhugu yooniin biiraa dhuge hojii. Haye, namni akkana jedhu yoo muslima ta'e yoo naman gaddisiisu. Hunnooti ilaal, waan sababa daguun nama geessu keessa takka ta biraa maali ni beekta? Fadhinnaa lubbuu jala deemuu, ahbaabii fillah. Fadhinnaa lubbuu jala deemuun malak mootiidha. Zaluumuun miidhaa ka ta'e, ghashuumuun hagooggaa ka ta'e. Odoo ija qabduu ballaa ka nama godhu. Aylii teetitti akka hin dalaganne ka nama godhu. Waanuma fadhinnaa isaa taate malee. Hoggu 100 nama fadhinnaa isaa jala deemte Qur'aana itti dhoytee, hadiisa sanadaan Imaamu Ahmadii odeesse bisanadin sahiihin min hadiisi Abdillaahi ibni Abbaasin radiyallaahu anhuma hoggu 1,000,000 jettu, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, kakuu isiitiif ka gaafatamu ana, namni fadhinnaa lubbuu jala deemu hin qeebaluu sirraa. Yoo waan takka qabaanne qofa qeebala. Wanni san maali ni beeytanii? Sodaa Rabbiiti. Rabbiin sodaa isaatiin nu haa faayuu. Taqwaa yoo qabaatte malee abadan. Aboo sa maal nutti lallaba sa? Maa nurraan usne sin jedha. Maaliif obaafame egaa? Hoggu takka sallu ala nabi. Hadiisa nuuraan galmeeffamuu qabu tokkoon isin hima. Wal hadiisu rawaahul imaamul bayhaqiyyu fi shu'abil iimaan. Wal bazzaar fi musnadih. Wa abu nu'aym fil hilya. Wa xabraaniyyu fil awsat. بسند حسنه علامة الألباني بمجموع طرقه كما في صحيح الجامع وفي السلسلة، رحم الله الجميع رحمة واسعة. صحابة هدرا رفه تكما إسني حافل وأتشكيسا، من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ثلاث مهلكات وثلاث منجيات، أما الثلاث المهلكات فشح مطاع وهوى متبع وإيجاب المرء بنفسه. ثلاث waa sadii munjiyaatun nama milkeessitii je. Isinii fi hortee teessanuu addunyaa fi aakhiratti Rabbi isin haa milkeessu. Waan hongoon taate Rabbi isinirraa haa qabu. Guddina malee Rabbiin xiqqeenya isinirraa haa qabu. Khayrii malee sharrii Rabbi isinirraa haa qabu. Waa sadii nama milkeessiti, waa sadii ammoo nama halaakti. Wanni sadeen nama halaaktu san fashuhhun bololinsa muxaa'un ati eeka isa jettee. Namni bololaan haqa isarra jiru hin kannu. Yoo liqiin irra jiraatte hin kannu. Zakaas hin kannu. Wa hawan fadhinnaa lubbuuti muttaba'un ati ee ka isa jette ka isa jala deemte. As bira as-salaatu khayrun minan nawm odoo je'u hirriiba itti qabuun maal jechuudha? Taan wa ijaabul mar'i binafsi lubbuu ofii dinqu. Waanin an qabu inni hin qabu. Fadhinnaa lubbuu jala deemuun dagutti nama geessiti. Waan meeqaan isinii? Eh? Meeqa jette? Afur. Isa harkate. Ta shanaffaa. Ispoortii fi geem. Dhiyoo tana kubbaan dhumtee miti. Akkasii an amma kubbaan lal sa'aa takkaa cinaa moo nin du'aan ibsaa wallaahi nin du'aa nin hudhaa nama na qabeen agarree nama gabbataa tokko kana hudhe sa'aa takkaa cinaa moo haya geemoo gaafa ijoollee tokko ijoollee turre tokko maariyootu ture oduu jettu ta kubbaatti dhufe. Amma gaa namuutuu hunnooti mobile aaqila smartphone qaba, garuu inni aaqilaa miti. Taa'eetuma isii tanas sagaraa cufa yeroo deemus numa ja'a. Ani tana ajaa'ibu Facebook irratti nama geemitti na yaamu jira bara. Obboleessa ustaada naan jettee geemitti akkamiin na yaamtan qaanfattu? Eegaa hadiisa sahihaa fi da'iifa moomaarree je'iiti natti ergi, rahmata rabbiitiin addaan sii baasa. Geemiin na yaamta? Maal naa gooti an geemsan? Online irratti yeroo na agartu wallaahi siin ja'a bar. Maalaa yaa'anii moo maal walirraa qabna anaa fi maalaa yaa'aniin hadiisaan takriija isii ilaaluu jiraan. Sa'aa 7 cinan na agartuus. Amma geemii fi tapha daguu keessa nama neexii. Mee laal ammaa soggota ka sallu ala nabi. Laal hadiisa imaamu Abu Daawud sunana isaa keessatti fide. وصححه علامة الألباني رحمة الله عليهما رحمة واسعة من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من سكن البادية جفا، ومن اتبع الصيد غفل، ومن أتى أبواب السلطان افتتن. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Namni baadiyyaa jiraate qalbiin isaa ni goggoydii. Yeroo amma akkana jiru rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Hafiz Ibn Hajar tayyaba Allahu tharaa, nama irratti dawwamee je. Maaliif? Eeruu isaa eeggata gaa wacaafoo tolcheetuma hogguutuu shumburroo ari'uudha. Inni adhaanaa adhaanee asitti ulamaa'iitu muhaadaraa godhu jira hin geenyeen obboleessoo jimaan qaalawee jira boo. Eesh ammoo arra jum'ata mee caattaraa tana dhaqee a'azzakallaa adhaana lammadaa beekan moo jinnii beekan massee. من سكن البادية جفا ni goggoga، ومن اتبع الصيد غفل je. Namni alloolinsa gaa kuruphoo allooluu jiraami isii tanuma jala deema gaa hogguutuu luqmaddaa isaati moo kam غفل ni dagataa je. Maalin nyaadhaa dhagaa barri jara taane bar balichee lumuut balichee lumuut muslima balichee lumuut moo salphinaan sin jaabootis maal taate daguu keessa. Namni huloolee dura taa'aa dhufe ammoo ni mokkoromaa jedhe. Namni maraqa mootummaa tuqatee nyaate abadan dhugaa hin dubbatuun sin jedha. Abadan sheekha walaa sheekaa miti aalima haa ta'uun sin jedha. Kam jette? Aya. As bira xiqqoo takka haa dhaabbannu. Isinirraa hin dhaaba, hedduu silaa waa haaftee jirti. Shananuma tana naa guddisan. Laal obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, ispoortiin saydii tun ummata alloolu san aboo qaama isaaniin agarre sibiila san qabaa miti bar, xunchaa qabaa bar, faayidaa qaamaati. Yeroo ispoortii goote dhukkubni dufkakii laaftutti sin darbu, ni beeyta. Maaliif kaa? Immunity systemii keenya nuu jabeessa. Rabbiitu akkana nu uume bara. Dhukkuba akka dhawuu dandeessu godheeti si uume. Ispoortii san goonaan dhukkubni badha dhufu sin darbe. Karoonaa yoo dhufte homaa san gootu. Faayidaa san waliini irra caalaan ilma namaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni dagataa je. Haaya, joolleen tiyya, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, joolleen teenya game elektirooniksii taphachuudhaan mee maal fidde? Aaqila nuu taate? Quraana nuu haffazde? Yeroo masgiida seenan waan jettu ni beeyte? Yeroo amuutaa nama dhaqan waa ja'an ni beeka? Nutuu hin beeynu, illaa man rahima rabbuka. Mataan dhukkubee yeroo meeqa game san taphachutti ajjeese. Ta ammaan tanaafaa, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, ta ajaa'ibaati. Shirkii odoo hin beeyne shirkii gootan. Yoo dhadhabde charchiituutu jira. Charchii san seenteetiti chaarjii si godha. Humna harkatee gabba. Achi charchi gizee dhayxe maaltu jira? Sanamaa jira. Sanama saniif gajjaaga. Mubaayil irra jira. Mubaayil irratti ahbaabii fillaa shirkii godhu jira. Mee maal taate? Sammuu isaanii ballistee? Abadan. Aaqila nuu taatee? Abadan. Quraana nuu haffazdee? Laa wa rabbil kaaba. Ummaatuutu ilma isiitiin, "Yaa ilma kiyya, sa'aan kuttee jirti, ni dadhabda, nurraa dhiisi gaa," jennaan, "Haaya maamaatiyyaa, hoggu takka dhaabbadhu gaa, charchii seeneetiin chaarjii godhadhee san booda nin dhaabaa," jeen. Waan qabdu maatu shuuf ijoollee teenya hariifa seetee aboo naa kakadhuu ja'aani, basma aamanii jee. Muslim Hakiim Mahammad Sulxaan maqaan isaa. Gaflaa tana daranii mee gaflaa jira. Dammaquu qabna. Akka kadabaree khuxuba irratti waliin jenne, qalbiin teenya waa shan irraa nagaya taatu malee nagaya hin taatu. Min ghaflatin tunaaqidu dhikr, yunaaqidu dhikr. Dagurraa nagaya ta'uu qabdi. Daguun faallaa Rabbi yaadachuuti. Lakka nuti Rabbi yaadannuun, lakka hariiroo isa waliin jalla jalaalu qabnu cimsinuun dagurraa fagaachaa dhufna. Zikrii irra dawwamuudhaa bar dawaan isii, obboleeyyan kiyya. Qur'aana waliin hariiroo teenya cimsuu, qalbii teenya qulqulleessuu, jibbiinsa, hiqdii, histii tana cufa irraa baasta Qur'aanni dawaa. Waan qalbii keessa jiruuf dawa. Ilmii qara'uu, du'aa'ii godhachuu. Ammaas gubbarratti ilaalla, tana asumatti haa dhaabu. Wantoota nuti irraa daganneetu jira, ahbaabii fillah. Wantoota nuti irraa daganne, waan irraa dagachuu hin qabne. San keessa amantaa Islaamaa, amantaa Allaahaa jalla jalaalu bareedduu tana isirraa daganne. Qur'aana irraa daganne. Zikrii irraa daganne. Zikrii nama eeyduutu jira. Yoo waan akkanaa jette, akka Rasuulli jeetti sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aqraba yookaan afaan keenyaan qajjeebboon humaa takka sin gootuu je. Zikrii san jennaan qajjeebboo walaa shee walaa jawwee si cinaa jirti, humaa takka sin gootu. Zikrii san jette gaa. Zikriilee nama eeyduu jira. Isii sanirraa ira mana seenna humaa takka, ni baha humaa takka, jaartii isa dhufa humaa takka, biyya takka dhaqa humaa takka, ni dhufa humaa takka, qabrii seena walaa shee, huccuu uffata humaa, nyaata nyaata walaa shee hin siin jaa. Zikrii muqayyadii jira. Tana sadii qofa jaa, tana torba qofa jaa, tana hoggu takka jaa, tana yeroo 100 jaa, achirraa ol idoon hin taatu. Sadii jee sadii qofa. Du'aa'ii yoo taate hoo akka feete. Radiitu billaahi rabbaa, wabil islaami diinaa, wabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam rasuula. Ganamaa fi galgala keessa hoggu sadi sadii jaa, hoggu sadi sadii qofa, afur jechuun hin taatu. Du'aa'ii ifa ala waan feete adeero. Yaa Rabbi na qaceelchi, naa kan oolii, tujjaara na godhi, waan dassi. Wantoota irraanfanne tana gubbarratti ilaallaa asumarratti haa dhaabu. Yoon hin dhugaa qunname Rabbi irraa yoo. Dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaana irraa karaa bareedaa kana isin yaadachisee itti hojjechuu dhabu irraa Allaahan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'e ani ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaah na darbu irraayis Allaahan hin tikfama. Anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbiin addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Rabbiin jiruu gaarii nu haa jiraachisu. Dhukkuba qaamaa, dhukkuba qalbiitii fi dhukkuba ayliitirraa Rabbi nu haa baraaru. Isumaatu tuutuun nama fayyisa. Rabbiin dhukkuba qalbiitirraa Rabbi nu haa fayyisu. Ghaflaa tanarraa Rabbi nu baasee warra yeroo mara, yeroo dhaabbatus, yeroo taa'us, yeroo ciisus warra Rabbi yaadatu Rabbi nu haa godhu. Jecha maayyii keenyaa Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah Rabbi nu haa godhu. Allahumma salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa jami'il mursaliin wa aakhiru da'waanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.